بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله الله الحمد لله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر أحزن الله بالإسلام بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شنيتي يا كبجمو ومما ربي كبجمو غا إرغا ربي خيسني قرآن ربي خيسني واني سنيف دوادا قلبي قدون دبرتين قلبي قدو ديرتي قلبي قدو قبد تكايو قدو قبدو تنكرورك قبد علمون نما قدا تنقلينسي خيستين دوئن تنقلينسين جامين يوكان كنقلينسان جامين dhimma gurguddaa dhaggeeffatti dhimma gurguddaadha dubbatti dhimma gurguddaadha karoorfatti qalbiin duute garuu tajaamte garuu waan maalayaaniidha waan guddoo goote waan ma'anaa qabu goote haram guddiftee ulfeeyfattee gabrummaa shayxaanaatiif kuftee of azzabdee namallee azzabdee maatiillee azzabdi. Tanaaf hawwaniif manguddoon dargaggoo fi shamarran sheekan keenyaa fi daa'iin ulamaa'iin arrahmaanu alal arshi istawaa jecha rabbiin keenya Allahuun je'e dhugoomsitanii diiwtu gootanii jecha rabbii keeysanii qur'aana rabbii keeysaniitiif ragaa bahuun Elias Shabadriye welcome mashallah si daanyut istinaa gorfa wallan jecha rabbii keeysaniitiif ragaa baatanii gara obboleeyyummaa tokkummaa diin islaamiitti jechi rabbii jecha nama wal dhabsiisuu miti jechi rabbii jecha nama walii galchu jecha nama wal jaalachiisu nama jiddutti jaalala gadi jaaru jecha rabbii diduun dhugoomsuu diduun akka ibiliis nabi aadamiif sagadi jannaan jecha rabbii didee mormee maleekummaansaa guddinni isaa kan isan fayyadin ibaadaan inni barame ka godhe isan fayyadin rabbitti dallansiisee darbe sanii jechuudha. Jecha rabbii diduun abbaan jecha rabbii arrahmaan alal arshi istawaa rabbiin ifiin je'e rabbiin bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin ifiin je'e ifuma isaatiif galata galfate rabbiin galata namarraan barbaanne kan abbaan barbaade dhimma isaatiif yoo galata galche galata isa biraa argatu jazaa isa biraa argatu rabbiin eenyumarraa dhimman qabu jechuu kiyya gabroottan isa gabbaruu dide kana hunda dhabamsiise gabroottan haaraya mooticha uummachuu dandayu kanarraas warra diddaa godhe qabritti gadi guuraa jiru duniyaa irratti hiyyummaadhaa fi balaa fi lolaan jaamummaadhaan dhadhamaasee dhalaa fi dubartii sosoon jaamne daaree isaa jiru jechuu kiyya warra isaa tolees qananiise itti tolee duniyaa irrattis aakhira irrattis mooticha jiraachisaa jiru mootummaa isaa yoomumaa tanamaan muudamte osoo hin taane tanamaanis buutuu miti kana sirritti booniiti qalbii teetiin dhugoomsi sirritti hubadhu jechuu kiyya mootiin si namoomse mootii safaaxaadhaati miti jechuu kiyya akka kanaati
warroottan dhugoomsitan hundi keeysan dargaggoof shamarran miidiyaa gubbaa jecha rabbii keeysan ni dhugoomsitan rabbiin nuura keeysan duniyaa fi laakiratti akka isinii ibsu nuura rabbii waan dhugoomsitaniif quraanni rabbiin nuura shakkamuu miti nuura shakkamuu miti akkuma haasawattu akkuma haasawa haarifni ni naasawa juutti akkuma haarifa lallal akka wallisaan ni naasawa juuttis akka raapparri ni naasawa juuttis akka warri kubbaa taphatu ni naasawa juuttis akka shayni ni naasawa juuttis abbaan fedhe ka addunyaa tana gubbaa ni naasawa juuttis kun istaayila san hundatti istaayilumaan hin beeyne hin qabu waan ta'eef istaayila hundatti gosa barbaaddetti istaayila durriyyummatti yoo barbaadde waan feete ta'eeti istaayila hundatti dhugoomaadha waan feete ta'e ifa it's not easy waan laafaadhaa miti jecha rabbiin dhugoomsu jechuun jechi sun bayaana guddaa nuura qaba nuurri rabbii ka shakkamuu miti quraanni rabbii nuura shakkamuu miti nuura qulqulluu walalaa waraqaadhaa miti waraqaadhaa miti haala sii salphatuun sitti as fide sitti garsiise malee rabbiin booda garuu dubbii jajjabaadha quraanni kun quraana barakaa sii qabu quraana rahmataa fi riskii sii qabu riskii biraan barbaadin tujjaarummaa biraan barbaadin jannata biraan barbaadin umrii dheerinan barbaadin quraana rabbiiti wallaahi laa shakka fi dhaalik yaa shamarran biyyatiyyaa babbareeddu dargaggoo biyyatiyyaa babbareeddu taniin si himu ana obboleessa keessan amanii abadan gaawaan hin jirre isiniin himuu beeki haaluma feetetti feetan haarifa taha feetan waan barbaadan taha eenyuma caalaa haarifa warra haarifa yookaan eenyuma caalaa durriyeedhaan ibidda nyaate garuu durriyee rabbiiti durriyee rasuuli kakara shayxanatti nama yaamu osoo hin taane kakara rahamaanitti nama yaamu durriyee walii lama durriyee gataate durriyee rahaman kakara rasuulitti nama yaamu durriyee zinaan goone durriyee haqa namaan hanne kawaa hunda beeku ka istaayila hunda beeku kanamaa walii galuu beeku ka sharriin babal'ifne kan shayxaanaan tumsine miidiyaadhaan diin islaamitti duulan banne durriyee haarifa kabada on ta'in durriyee rahamaan ta'e akka kiyyaa kanatti istaayila kana qabaadhu amazing taata waan ta'eefi durriyee rasuul tahi durriyee diin islaam tahi haala easy ta'een si hime hayyee amma gaa haasawa kiyya ijoo dubbittiin deebi'e rabbi nu hamil keeysu isin hunda akka malee galatoomaadha akka malee galatoomaa an beekadhu gaa faaruu rabbittiin gammadaa beeke faaruu tiyyadha faaruu rabbittiin gammadaan dhimmi kiyya faaruu rabbii kiyya naa faarfamuudha nama biratti faarfamuudhaaf waan takkan dalagu dirqama kiyya waan ta'e qofaaf hin dalagaa dalaguun qaba hammaan nama teetti seenaan duune dhaloota kiyyaaf jiraachise amma seenaa ganda keessa waan xixiqqishoodhaa miti gaa waan gurguddoo bararraa baratti jiraattu dubbii nama gurguddaa xiqqaa guddaa walii galchitu namni faaruu jaalatti yeroo matakkalleedhaahu haqa rabbii murteessuu hin dandayu nama jiddutti kara tokko gora haqa dabsa namni beekamtii jaalatu dhugaa rabbii dubbachuu hin danda'u dhugaa rabbiitirraa daba namatu waanaan ja'a ta rabbiitti citee hin dubbatu yoon akkana jee namatu na wanta ja'a yoon akkana jee namatu tana ja'a yoon akkana jee namatu wanta ja'a lubbuunsaa gabrummaa namaa jala hin baane malaan nyaataadhataa faarfatee bulaadhataa dhiirkoleen ta'u dhiira ifitti ammantummaa qabu rijaala rabbiin ta'u namni faarfamuu jaalatu an faaruu rubii takkan ga'u faaruun isin na faarsitan faaruun an isin faarse
Faaruu qofa osoo hin ta'in faaruun isin faarse lubbuudhaa wareegaan isinii mirkanse wareega lubbuu. Wareega lubbuutu sitti kanne qaama kiyya sirratti nanaafe yoo faaruu ta'e taatee taafaa waa barreessitu namoota takka I don't care about semi garuu jecha rabbii dhugoomsi wanni nan barbaadu akka ati jijjiiramtu qofa akka anis jijjiiramu qofa hanga lubbuun jirru seenaa gaarii dhaloota keenya shamarran keenya kanarraatis ilmaan gaarii rabbi isinii kennuu ta'a dhiira teenyas ilmaan gaarii rabbi isinii kennuu ta'a jiruu gaarii rabbi isinii kennuu ta'a daandiin rabbiin kun baallama naa galeeti kaniin isinitti haasa'u osoo rabbiin baallama naan galiin abadan isinitti haasawan rabbiin kun akka ummata kiyya isinii kana moosisu waa hunda isinii taasisu rabbi baallama naa galeeti waa hunda akka isinii kennu garuu jecha isaa kana bayaana nuura dhaggeeffadhaa dubbiin ta duraaniitiin addaa sirriitti dhaggeeffadhaa isinii ulamaa hin gurguddaan dhaggeeffachaa jira waan ta'eef ni beekan waan ta'eef mallattoo isaa ni beekan bara baallamee wajjin bara quraanaa himee fi wajjin rabbiin gabricha isaa dhiheesseeti jira rabbiin soba hin qabne akka bifa jeesanii sifa barbaadu rabbi dhiheessee jira fudhachuudha aadamiin fudhadhu jechuun hin danda'amu jechuudha nabiyya laadam nabiyyummaan isaa isan baafne ulfinni isaa hangafa ta'uun isaa isan baafne laal rabbiin yakka inni goonan fuudhee aangoo san irraa fudhate isaa summi hawaas ambiyummaa san irraa mulqate darbe ibiliisis maleekummaan isaa isan baafne kanaaf ittaqillaa gara islaamummaa gara diin islaam yoo namaan tahaa barbaadde hakki miidiyaa irraa oofamu wallaallummaan ati mataa keessatti naqattu shafaaxaan kun wallahi gaafa qabinni rabbii sitti dhufe yookaan waa takka sii godhuu hin danda'u kanatu hiyyummaa fi rakkotti nu hambise jechuu keenya kana sammuu teenyatti shafaaxaa godhaa jiran yaa obboleeyyan kiyya warri nu gubbaa sirbee nurratti diraamaa dalagu kun eega shayxaana jalatti gabrummaa shayxaanaa jalatti nu kuffisan booda nasaaraan tun akkana nu gubbaa sirbitii miti akkana nu gubbaa sirbitee kanatti hafar gootii mi rifeensa kana wallahi wabillaahi ilkariim shayxaanaatu isaan kana gubbaa maaliif nu munaafiqoonfatanii daandirraa nu baasanii miti isaan jala yaa'u jirraa miti aqiidaa teenya keessa ho'i jirraa aqiidaa isaanii hordofu jirraa miidiyaa kana hundaan irratti dhiichisaa dhajaan shayxaanni gammachuudha gartee isaan jallifne jaanii nurratti dhiichisan nuti gartee lafa nurratti dhiichisaa jiran eegasii gartee hangi lafa ta'uu didee jalaa ol ka'e isaanumaa wajjin galaf ja'a if dhiisee jechuu keenya nuti bohartiin teenya salawaataa fi quraanul kariimi bohartiin salawaataa fi quraana caalte faaruu rabbii caalte wallahi dachii fi samitti ni barartaa miti hanga feete yoo jette hiji wallahi wabillahi ilkariim hin jiruu hoo ana wallisaa guddaa lama kanatu sin jedhe ana wallisaa guddaa keessantu sin jedhe yoo dhaggeeffattanoo eesilaan garabbi namarraa akka kiyya kana cufuutis weegaa wanta guutaa akkatti wayii jira suutuma suutaan alatti gartee islaamummaan tala islaamaa taatee balleessu osoo hin taane akka ariifatti siime isuma sanuu nama laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah jeetu sirritti sirbuu beeka waan irraa sirbuu beeka akkatti sirbuu beeka jecha dubbatu beeka isuma sanuu sagaleen kasaa turre mi'aawu maaliif rasuula if keessaa qaba waan ta'eef allahu if keessaa qaba laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah jee jira baalagillee taanaan durriillee taanaan namuma qalama rabbii tuqe wayya ja'an namuma allah jee wayya ja'an hayyee kabajamtoota hawwaniif manguddoo haadha teenya abbootii teenya tan addunyaa tana gubbatti argamtan rabbiin isin nutti laffaatanii jiruuf jireenya keessan nurratti fixattanii
daalachoo itaniin nu babbareechitan rabbiin duniyaa fi laakiratti nuura isaatiin isinaa bareechu yeroon ji'u maqaa rabbii keessan kabajamaa ulfaataa waasi'u allahu waduud allahu matiin allahu qariib allahu mujiib rabbii isin ummate isin kalqate nullee isin irraa kalqateen yeroo ta'u mootummaa isaatiin barakaa isaatii fi rahmanni isaa rasuula jaalatan irratti isinii wajjin haa bu'u yeroon ji'u aamiin jechuudhaani. akkasumatti kabajamtoota babbareedduu rabbii fi rasuul jaalattu allahu zakkartu rasuul salawaataan yaadattu salaataa fi quraana rabbii jaalattu babbareedduu aadatiyyaa dargaggoof shamarran biyyatiyyaa ulfaatoo kabajamoo nagayni rabbii keeysanii ulfaataa maalikal mulki zaljalaale wal ikraam mooticha keeysan kan isin kabaju isin jaalatu